ati qofaa kee keemiti. maqaa abbaa, ilma, afuura, qulqulluu, baqayyaa tokko hamee. yeroo baay'ee ani qofaa kooti Ani nama hin qabu! Ani fira hin qabu! Anaantii hin qabu! Nama na yaadu hin qabu! jettee adda beektaa? Waa tokkoon sitti ima. Ati qofaa kee miti. Sababni isaa warri gooftaaf fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos irraa qurxummiidhaaf biddeen yeroo beela'anitti Warri nyaataa turan qurxummii lamaa fi buddeenni ija shan sooratamanii, quufanii kan irraa deebi'e sun gaafa Iyyesuus kiristoos fannifamu gaara qaraanoo golgootaa bakka lafee mataa bakka jedhamutti fannoo baatee yeroonni imalu sana fannoo jalatti isa waliin hin Isa waliin hin turre gaafa jedhu. Yaadaan isa wajjin isa deggiraan ture. Namaayyuu warri qurxummii lamaaf biddeen ija shan isarraa nyaatan sun warri inni soore sun namoota fannisii fannisi warra jedhanidha. Kanaafarraa namni biraa dhibamuun qofaa ta'uun kee maal si yaaddessare? Maaltu gaaffiisitti ta'a? warri gaafa iyyesuus kiristoos qaanaa mandara galiilaatti bishaan gara daadhii wayiniitti gaafa nijijjiiru daadhii wayinii nijijjiire sana warroonni dhugan sun gaafa inni fannifamu sana isa cinan bira hin turre isaan. kanaaf warri iyyasuus kiristoos sababa balleessaa isaaniitiif jecha. Kan inni reebame; kan hadhooftuu dhuqe, kan cinaachisaa waraanamee dhiigasaa dhangalaaseef isaafiyyuu kan hin dhaabbanne; isa iyyuu dhiisanii kan deeman, isa kan maman, isa kan ganan, siganuun namootaa maaltu sitti dhagahama? Isa iyyuu gananiiru? Isa lubbuu isaa dabarsee kennee fi iyyuu gananiiru? Siinyoo namni siganii maaltu sitti dhagahama? Yeroo dhiphina keetiitti? Yeroo rakkina keetitti yeroo gadda keetiitti,yeroo hundumaa argachuuf dhabuu gaddaaf gammachuu kee kolfaaf bo'icha kee hunda keessattiyuu si wajjin kan jiru tokko jira. Innis Waaqayyoo keedha. Waaqayyoo yeroo hundumaa sii wajjiniin jira. Haala kan keessattu inni sii waliiniidha? Qalbee fadhiiwaa tokkon isitti hima. Waaqayyoo yoomiyyuu akka inni sifaana jiru yoo amante? yoomiyyuu qofummaan sitti hin Yoomiyyuu qofummaan kan sitti hin dhaga'amne waaqayyoo akka inni si wajjin hin jiru yoo beekte yoo amantedha. Silayyuu nama eegda taatee jennaan dogoggorteetti. Namni qilleensa hin qabamu. Ganama yoo jiraate galgala si bira hin jiru. Har'a yoo si bira jiraate bira hin jiru. Namni akkasidha. Yeroo hundaa kan si biraatiin tokkichi waaqayyoo si wajjin hin jira. Yooseefiin obboloonni isaa biyya Gibsitti yeroo isa gurguran Yooseef nama hin qabu ture. Obboloonni isaa yeroo isa gurguran sana inni nama hin ture. Waaqayyoo garuu isa wajjin waan isa wajin wanda daatif, mana mooticha Piixi Faaraatti aangoo argatu kan godhe olol kan isa qabe Waaqayyoodha. Seera uumamaa boqonnaa soddomii sagal lakkoofsa tokko hanga sadii Kan biraan Museen daa'imummaa isaatti yeroo qarqara galaanaatti gatame, nama hin qabu ture. Qarqara galaanati yeroo hin gatame san haalli aduu keessatti gatamu sana, nama hin qabu ture Museen. Waaqayyo garuu safaan waan tureef mana mootiitti akka ilma mootii ta'ee muudamu akka ilma mootii akka inni waan wajjin jiruuf, waaqayyo waan isa wajjin jiruuf. Seera bahu boqonnaa lama lakkoofsa tokkoo hanga lakkoofsa gudhanitti. Kana qofa miti. Daani'eel yeroo boolla leencaatti darbatamu nama tokkolleen qabu ture. Waaqayyo garuu isaa wajjin ni jira. Kanaaf Waaqayyo ergamaa isaa qulqullicha Miikaayelin ergee afaan leencaa keessaatii isa baase. Raajii Daani'eel boqonnaa jaalakkoofsa jaalatti argama. Kana qofaa miti. Kan biraanis ni jira. Ijoollonni sadan yeroo gara abiddaatti darbataman nama hin turan. Nama hin kan isaan gargaaru. Waaqayyoo garuu isaanii waliin waan tureetiif ergamaa isaa ergamaa qulqulluu Gabireeliin ergee fi abidda keessaatii akka isaan ba'an isaan taasise. Raajicha Daani'eel boqonnaa sadii Kan biraan Alaazaar du'ee kafanamee Yoro awala mesa nati namang kabutore namang kabutore garu wak ayo doake isa saka se yohannes ongela yohannes boku nakoda toko lakosa dita misa dete angga sodome afurikan juru yodubiste bistear ka chudan desi kanako famiti kolkolom petros sansalatanid ame mana hit atir darbatame sanatti mesa namang kabutore garu wak ayo ergama isa erge mana hit isa basir. Gujer gagemu tabukku na kuradama, aku sudah tukang, aku sudah tukuti rubis neraka jualan deh. Kegah, beli hunda isani tegar gara, ini tuh re sinisku, kofat sinisu, kofake t singetu segar gara. Ati isa ate ati isat kolugante jennan warga itu segar gara. inni peteroosiin harkaaf miilli isaa salataan hidhamee mana hidhaa keessatti isa daawwate siinsi daawwachuu hin dadhabu. Inni daani'eeliin afaan leencaa keessaa baase siin rakkina keessaati. Afaan bineensaati si baasuu hin dadhabu. garuu maal godhe? Amanadhu. Dargaggoota abiddaa keessaatii isaa ergee siinsi baasuudhaaf garuu maal ta'e? Isa amanadhu. Museen daa'imummaa isaatti yeroo gurgurame sanaa waaqayyo isa waliin gurguramuudhaan mootii akka inni ta'u kan isa taasise siinis hiriyoonni kee, firoonni kee, namoonni ati itti siqtu, obboloonni keellee yoo si gurguratan itti gallaan Waaqayyoo si Iddoo guddaa siqaa! Akkati barbaadamtu si godha! Firri kee warri si gurguratan sun akkasaan si barbaadan! Akkasaan si bira dhufan! Akka sirraa waa eeggatan ni taasisa. Gara keetti akka dhufan ni taasisa. Ati garuu maal godi Waaqayyootti kooluu gali. Akka Yoosee gurgurame obbuloota kootiin jettee, hiriyoota kootiin jettee, miccoota kootiin jettee yaadda inni? An naman qabu, jettee hin Ati nama qabda.

an kan na gargaaru hin qabu jettee yaadda inni dhugaan sin jedha. Ati qofaa kee miti. si wajjin kan jiru isa hundumaa danda'u waaqayyoodha. Kanaaf iyyuu isatti kooluu gali. Namni isatti kooluu galu waan hundumaa argata. Waan hundumaa ni qabaata. Egaa hundaa ol kan ta'e fira dhiigaas kan caalu. ama namaas kan siif caalu. Isatti dhabde hundayyuu siif guutu isa si uume, isa si guddise, isa si jiraachisu, isa si eegu, isa si tiksu, isa si jiraachisu hundumaasiif gochuu kan danda'u waaqayyoon qabda waan ta'eef gammadi. Kanaaf ati qofaa keemiti? Nagaan ture.